Haa gaddeebi jechutti. Gadiin deebi'an. Gaddeebi jechutti. Bikkaa bulte naayimi. Gaddeebi Yoo haa bikkaa gadi bulte naayimi batte. Ableeftu nufi maqasni kun irra dirabte. Tamam gadi. Diramte yalla. Gadiin ta'a achi Ka gaddeebi. gattaa yalla. Gaddeebi yalla. Gattaa bikka bulte naayimi. Ati gaddeebi haa. An gadin deebu gattaa bikka bulte naayimi. Yalla ablee lafa Gattaa kaayi. gattaa. Ablee lafa Kaay kaayi. makaddaa darbi makaddaa achitti. Makaddaan kaa'u Makaddaa achi darbi. Makaddaan maasii goota Achi darbi. Makaddaa achi darbi. Awwaan bakka buleetiif mana dhiisa. Bikka bulte naayimi yalla. Eessa bulte? Maal qopheeffatte? Waan takka Maal qopheeffatte? Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya dhufeen jira. Maaliin dhufte? Maal qabattee dhuftee jechuun keessan oolamu jechuudha. Daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya abdii akkuma kalee jirutti kaniin akkasitti isaaf jee qophaa'ee wahuma inni jula taa'in mana kanaa jee dhugumaan jimaa isaa sanii fi sharaaba isaa sanis dhiisee na darbee bikkatti jirtu jee fiigee kute jechuudha. Ittiin dhiisee anis gaa obboleettii tiyyaa jira ijoollee fi obboleettii tiyyaas mana sanatti itti cufeen jira jechuudha. Mana hirribaatti qaaniidha obboleettii tiyya jeetumaan xiqqishoo qaqqabadhe. Hordoftootaa fi kabajamtoota keenya itti dawwaleetumaan anaa sirraa deemuu feetaami sirraa hin deemaatii mana kiyyan bullee mana ollaa bule jechuudha. Mana kanan bulle sababni mana kanarraa isa oofee sababaan an mana taa'utti an dirqama ba'uun qaba. Dirqamaan an mana deebi'etti inni deebi'ee ganda ollaa bulu qaba. Kuni maqasa. Kuni ablee. Eenyuuf qophaa'e? Abdiif qophaa'e. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya itti dawwaleetiin sirraa hin deemaati koottuu deemuuf hin deemaa koottuu hin ja'an jechuudha. Gizee inni dhufee shooraan an taphadhu waa'ee nan godhu taa'u viidiyoo tana hanqadhumaa daawwadhaa hoon an isa ala beedhiisi akka inni manaa gadi hin baane an isan godhin ani duniyaa miti hanqadhuma sagantaa teenyaa viidiyoo tana hanqadhumaa daawwadhaa barnoota isinii taatiin isiniin ja'a hordoftootaa fi kabajamtoota waan ala isa bulchee maal alatti abdattee maal ala quba qabaa sambicha akkanaa himu maqaa isa kanaan natti as deemnaan jireenya kee yoo feete ichi dhaabbadhu isin bas na hordofaa. Kaameraa kiyya isin dhukkubfadha. Kaameraa kiyya isin dhukkubfadhetti akka kaameraa hin agarretti irra dalaga. Mush odoo inni kaameraa arku kaameraa kiyya dhukkubfadheeti kan irra dalagu isin hanqa dhumaatti na daawwadhaa bas. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya kaameraan shaqala. Kunoo kaameraa kiyya dhukkubfadheetiin jira jechuudha. Hin arku. Kaameraa kiyya dhokoyfadhe inni gizee ol seena sirraa hin deemaa kottuu hara manaa galiin jaan jechuudha. San booda waan mana kanarraa isa baasee ala isa bulche tamaa yoo ta bira alaa qabaatee san abdatee ala bulellee akkaan itti jalaa muru anaa beekaa narratti gorsi isin haa taatu. Ni yaama keetii yaamee dhufa. Yaameen dhufa telefoonaan dawwaleetiin kottuu kala sucuutti yoo liqqa sirra hin deemu deemaa kottuun jeeni gizee inni ol seene waa'ee nan dalagu ta'uun na daawwadhaan kanuma. Boobbi, abdi, huccuuti yoo liqqa baddee kottu hoseeni mana keetti jira. Huccuuti yoo liqqa baddeetiin jira. Huccuuti mana wali qabaddeetiin jira. Gala kottu gara mana keetii. Huccuu kiyya kalaas huccuun kiyya jaayisa wanti hundinuu. Maaliif na yaamte? Maaltu kaleessa yoo fee akkuma jettu san dhugaa godhattee ala bulte? Si bulcheen jeera. Maal tola si bulche? Maal tola si bulche? Maal tola si bulche? Yaa eenyu si godhe? Narraa deemi siin jee. Narraa deemi siin jee. Maaltu ala si bulche? Maaltu ala si bulche? Si dhageetiin si wajjin taa'ee maal abdatte? Maal qopheeffatte? Mataa takka si dhufu fayyaan eegi qabda. Fayyaan eegi qabda. Wanni takka udaan sitti hin jallanne maaltu ala si bulche? Maaltu ala si bulche? Maaltu ala si bulche? Maaltu ala si bulche? Jireenya kee ni feetaami? Waan ala si bulche bichaa'e. Ablee fi maqalni kunarra garaa keetiin akkana si maxaabbata waan ala si bulche eega. Waan hin taphanneef jinni gaddeem kaasitti. Wahuma ala si bulche sanimi asi gaddeem. Lubbuu ta'e ni feetaami asi gaddeem. Wallahi sirraa hin deemaan maan kiyya dhiiseet hin deemaan numa dhufte gaddeem asitti maaltu ala si bulche. Inni lafan kaa'u. Lafan kaa'u. Mana kanaa isin bahu maaltu si bulchee waa eessa bulte akka bikka bulte bichaa naa himi. Bikka bulte naa himi. Bikka kullaa kuni ablee kuni maqasa asiin na dhufnaan asumaa basiin malee sillaan kalaan akka ati jireenya jibbetti anis jireenya kiyya jibbeen jira. Waan ala si bulche naa himi. Waliin galu. Walii galuun amma dura kutte. Amma an ablee yoo anti qabnaa waliif galleetta. Kalee maalitti akkasi booddee jimaa fi bishaan bitatte maal irratti narratti darbitee kutte. Dubbii fi jinni anis dubbii hin danda'u. Waan ala sun harka kan deemtu harka akkasiin gad deemtu mee asiin gakkutte asiin hulaa manaa kana gabbee hulaa tana mana gabbee lubbuu ta'e feenaan hayi barraa daalafa. Barraadaan waan takka irraan ta'u. Barraadaan waan takka irraan ta'u. Fuula kiyyaa miti irraan dalagu. Barraadaa lafa kaa bikka bultee. Asin bulee, gandoollaa kana bulee. Gandollaan bulle. Bikka bulte hin. Gandoollaatti Sababa maali ganda buluu dandeessa? Sababa maali ganda buluu dandeessa? Fayyaan akka qabda. Kaayi barraadaa lafa. Barraadaa lafa kaayi. Ablee fi bakka san kaamu leeshiin kaayaa'u. Kaayi barraadaa lafa. Ijaa fi jinnii barraadaa lafa kaayi. Eessa bulte? Bikkaa wayii eessa bulte? Bikka bulte naa himi. Bikka bulte naa himi. Maaltu si oofe maal abdatte? Maal abdatte? Kaayi barraadaa lafa. Eessa bulte bikka bulte naa himi. Bikka bulte naa himi. Gadi hin taa'u. Gadi asirratti hin deemin. Gadi hin taa'u. Naa olitti ol deemi. Naa olitti ol deemi. Gadi hin taa'u. Bikka bulte naa himi laal laal laal. Laal. Kuni ablee kuni maqasa. Hin kaa'u. Bikka bulte naa himi. Bikka bulte naa himi. Hin kaa'u lafa. Bikka bulte naa himi dura. Bikka bulte naa himi. Ni deemtaa mana kanarraa ganaa eessa bulte? Wallaahi hin deemu halee jimaan irra facaaftee maal abdattee kutte? Maal abdattee kutte? Ani maaliin sitti ta'e? An suuraa gidaaraati. Kaay barraadaa lafa. Barraadaa lafa kaay. Ani leeshiin kaayaa kun jechuun ganaa hin maraanne sii ka maraate nama maraateen nama raajette kaay barraadaa lafa. Barraadaa lafa kaay. Barraadaa yoo cabe ni cabaa ani laa bilaashittiin ablee tanaan akkana garaas ganaana bikka bultee hin. Bikka bultee hin. Kaay lafa hin kaa'u. Eessa bulte? Eessa bulte? Eessa bulte siin jee? Eessa bulte? Kaay lafa. Kaay lafa barraadaa. Kaay barraadaa lafa. Bikka bulte naan kaay lafa kaay. Lafa kaay. Lafa kaay. Lafa kaay. Lafa kaay. Eessa bulte yaa? Hayyaa bikka bulte naan. Bikka bulte naan. Maataa kana gootu makaddaa. Kaay makaddaa. Makaddaa lafa kaay. Bikka bulte naan. Bikka bulte naayimi. Bikka bulte taayiti. Waan alas bulte naayimi. Waan alas bulte naayimi. Ableen gadi taa waan alas bulte eessa bulte? Eessa bulte? Maaltu gandoolaa si bulche? Lee sababni. Aara. Maal qopheeffatte? Maal qopheeffatte? Dhalaan duniyaa irra qopheeffatte sana ammas baasi gaa. Amma asii toltu. Amma asii toltu. Himi bikka bulte. Himi bikka bulte. Himi bikka bulte gadi hin taa'u. Gadi hin taa'u. Gadi hin taa'u. Akka naa ol toltu. Naa ol toltu. Dabri kittoon. Gattaa ichi. Gattaa ichi. Gattaa ichi bikka san gattaa. Bikka tana san gattaa. Aaraa fi jinnii. Lubbuu anis lubbuu teetii beeksi lubbuu teetirraa ka'e. Lubbuu teetirraa ka'e anis lubbuu teetirraa ka'e. Gattaa ichi. Gattaa hin kaa'u. Lafa hin kaa'u. Gattaa. Daawwattoota keessa si gorsisan. An takka daawwattoota Waan isaan siin waan jedhan takka guban qabu. Lafa kaayella. Waan takka guban qabu. Gattaa Kaayi. egaa. Bikka bulte naayi. Gattaa egaa gattaa Bikka bulte naayimi. Bikka Waan bulte bakka naayi. hin bulle sin bulle gattaa lafa kaayella. Haqaa himi bikka bulte naayi. Ablee lafa kaayella Hin mana. kaa'u. Himi bikka bulte. Kaayi. Gattaa eessa Gandollaatiin bulte? bule. Gandollaan bulte. Gandollaatiin Himi bikka bulte. Gandollaa kam? Kalee akkasitti quuftee jimaan irra darbinee kutte maal qopheeffatte? Maal abdatte? Maal abdatte? Ati yaa kutte? An qabda akka dhugaan maal qopheeffatte? Dhalaan ati qopheeffattee narratti akkasiin narraa deem jettee funyaaniin. Hai, ana mana hin deemennaan dhufte? An sirraa hin deemennaan dhufte? Ani eessatti hin deema mana kiyya? Eessatti hin deema? Hai, makaddaa achi darbi. Makaddaa qabu godhe. Makaddaa achi darbi. Makaddaa achi darbi. Makaddaa qabu godhe. Makaddaa achi darbi. Makaddaa qabu. Leesh sababni mana hin qabdu ati. Mana hin qabdu. Mana hin qabdu. Mana hin qabdu. Mana hin qabdu. Siin dira. Bikka bultu naa himtu malee. Bikka bultu naa himtu malee. Ol deebi. Ol deebi. Achitti ol deebi. Achi olitti ol deebi. Arra laa lubbuu ta'e atis dibbi anis tiyyaraan hin ka'a. Yalla. Hanqa bikka bulte naa himtu. Ablee gattaa har'a. Bikka bulte hin kana himtu. Ablee gattaa har'a. Makaddaa darbi. Makaddaa waan takka na godha. Ol deebi. Ol deebi. Hayi lafa makaddaa. Hayi makaddaa lafa. Hayi Gattaa makaddaa. har'a kun gattaa si jee. Siin dira. Maraata isaati wayi. Hanqa bikka bulte naa himtu. Himi bikka bulte naa. Waan nuti waan qabisa. Muraati qaba. Bikka bulte naa himtu. Dirin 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 siifin ba. Hayi naayi. Nandirin. Bikka bulte. Nandirin. Dhalaa siyaamte. Nandirin. Dhalaa bira bultee fi dhalaa siyaamte naayi. Maal abdattee ala bulte? Duniyaa hayaata sii dammarte isii waraqaadhaa achi darbite ta biraa bira deemtisaa haanni haariyaa wayidha. Bikka bulte naa himi. Awoo bakka takka hin bulle. Bikka bulte naa himi. Asiin bulee bakka takka Eessa? hin bulle. Hin bulle. Hanqa dhugaa naa himtu. Manuma kana hin Hanqa dhugaa naa himtu bikka Manuma kana hin bulle. Mana kana hin bulle. Mana kiyyanaa keessa bule. Mana kiyyanaa keessa bule. Maa irra jimaa keetii fi bishaan kee dhiiftee deemuu dandeessa. Maal koo qabda gisee raftu kana nurra banee rafu. Hin kijibin. Hin kijibin. Mana kana hin Kijibatti bulle. jiru nurra Mana banee kana hin bulle. Mana kiyya kophaatti hin bulle. Hin kijibin. Bikka bulte naa himi. Amma ableen irraa cina. Bikka bulte naa himi. Ableen irraa cina. Ni baataa manarraa ganaa. Hin bahu. Manarraa ni baataa ganaa. Hin bahu. Maal abdattee deemte? Dhalaa abdattee? Tana caaltu jira. Tana caaltu jira. An dhugaa sitti himu jira laal. An lubbuutii irraa ka'een jira. Hin jirtu. Lubbuutii irraa ka'een jira. Tana caaltu sii jira moo maal abdattee ala bulte? Goolii takka tasa caaltu hin jirtu. Duuba maal irratti na dhiiftee jibaan irra darbitee ala buluu dandeesse? Maal irratti na dhiiftee ala buluu dandeesse? Haala kiyyaaf. An maaliin si godhe? Manaan bulee. Maaliin si godhe? Odoon akkana si jala gororee taa'ii siin jeessa karadhu maaltu si oofe? Maal abdatte? Tanarra wanti jira? Hin jirtu. Tanarra wanti jira? Mana kana gabbaata amma. Hin bomboo. Mana kanaa ganaa akkana gaggaranii galtaa. Hin galan. Bultii tee dantaa tee beeksisa keessanii teessa. Eenjiin kaanaa miti bar booda isii sossobeetiin waa godhaan hin jirtu gara. Susis hurgan bana. Dhuga baanta waan akkana gachaa jettee wanni akkana gaxusteen kun naan gal. Ableen gattaa hin makan. Wanni akkana gaxusteen kun naan gal. Ableen gattaa kan. Ablee sodaatte malee itti nan sodaanne bar. Laala. Ablee sodaatte malee dantaa bultii teetii taa'utti hin jirtu ammallee. Dantaa bultii gadi ta'e ableen. Wallaahi Ablee lafa kana. ati abbaa ilmaanii akka taateef hin beektu maal alagga ta'e taa'u maal alagga ta'e tana caaltu jira. Hin jirtu. Baranan jamaan baanu mee nadhoo san dhuftee asii toltu amma. Amma si haa toltu. Dhalaan dhuftee tamaam si jala deddeemtee duniyaa irraa si furannetu san amma si haa toltu. Ableen dhufti. Shaadaa maal shaadaa ganuma ni qabatta ni qabatta. Laa tolfadhee hin jiru. Ablee. Asiin hulaa harritti akka kareetti baatu hin jirtu. Hulaan hundi qollofii. Tamaam jireenya diramteetuma asitti hafta. Hayna dira kottu dira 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 barbaadda dira. Ani moo waan alas gabbaasee waan alas gabbaasee ni bultaa ganaa ala. Ganda keessa ni deemtaa. Teenyaan mana kiyya laal. Tamaam. Narraa bee ichi beechi maaltu fidee bultii ta'e kami wallaaltee tamaam dhalaatuma gubbaa fiddu jira. Dhalaatuma gubbaa fiddu jira. Dhalaatuma abdaddee na dhiittee dhuftee si heerumtu jira. Ani duniyaadha. Ani akka mataa kiyyaatti ifirratti wareegamaa dhalaa si jala yaadsu akkan ta'e akka wanti sana qaa isaan godha laal. Baran jabatti jiru. Dhugaan himne. Dhugaan himne. Dhugaan himne. Dhugaan himne. Dhugaan himne. Sintuun anan jabatti anan jabatti jiru. Anan jabatti jiru. Anan jabatti jiru. Mana kanarraa ni baata bichaa. Mana kanarraa akkana godhatee ni deemta. Ijoollee bira dhaqi ijoollee ta'e bira. Ijoollee ta'e bira dhaqi. Bikka takka deemuun hin jirtu. Bikka takka. Karaa ijoollee ta'eetiif karaa takka deemuun hin jirtu. Lubbuu ta'e hojii bite karaa ijoollee ta'eetiif ijoollee ta'e bira se'e. Karaa kurfaa hirriibaa. Karaa takka kutte taanaan asiini samittuu na gubbaan baatu. Na jalaan baatu. Yalla seeni deema. Seeni haa bayi ulaa. Bayi haa ulaa karaa ijoollee ta'eetiif mana hirriibaa kaan seeni. Mana hirriibaa seeni yalla. Hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Haa jiraatu. Tamaam nilleen xuyne akkaan itti sodaachise agartanii jirtan. Akkaan itti sodaachise tamaam agartanii jirtanii bikka bulee fi ganaa gadi hin hojii akkana waywaati. Yoo ganaa itti deebu taates abbuma fedhee taanaan jaarsi kiyya guyyaa gaafii tiyya malee ala buluun mamnu'a. Akkumaan gaafii isaa malee ala buluun mamnu'aatti jaarsi kiyya gaafii tiyya malee ala buluun mamnu'a. Jaarsaa fi jaartiin mariidhaan karaa deeman deeman. Quufee maal abdatee akkasii jimaa fi sharaaba narra darbee deemee dhiise ala bule. Sanumaafuu waa'een isa godhe agartanii jirtan jechuudha. Tuni fatanaa duraati. Lammata ala baanaan hin dhiisu bikka tanatti. Bikka jaarsaatti odoo nan lubbuun jiru dhalaan akka tiyyaa jaarsan harkaa fudhachuu mush dhiirti dhabamtee odoon ta'in dhalaan akka tiyyaa jaarsan harkaa fudhachuu jechuun anaa fi nama du'e tokko akka akka inni itti beeku sanumaafuu ifirratti wareegamaa akka inni akkana suduudee deemu yoo nan hin goone ani duniyaa miti hanqanumaaf viidiyoo sana daawwadhaa subscribe share like akka nama hunda bira geessu godhaa viidiyoon tun dhalaa akka teenyaatiif gorsa taati hanqanumaa daawwadhaa share godhuu hin dagatinaa.